guyyaa tokko masjiida keessatti salfii seene warri salaatu salaata jummaatiif imaamni salaata eegale suuraa faatixaatiin warri isa duubaan salaatus khushuu'aan salaatatti seenan isa duubaan ammoo yeroo tana gurbaan salaatu tokko millate gara miila nama mirgaa isaatii jiru eegas arge akka qeensi quba abba gudduu kan miila gurbaa isatti aanu akka dheeraa tahe keessa isaatti ajaa'ibee haala kanas irratti jibbe eegas lammaffaa nama gama bitaa isaa jiru laale akkuma haala isa duraa sadiitti arge qeensi isaatis dheeraa ammas deebi'ee haala isaa kana irra jibbe lubbuu isaatiin haasawe ifiin je'e maali namni akkanatti qulqullina ifi eeggachuu dhabuun guyyaan dabree torbaan itti aanu dhufee yeroon salaata jummaatis geesse akkasitti lammada saffii warra sadeenuu bakka tokkotti walitti deebifte osootti yaadin yeroo gara mirgaa bitaa isaa laalu isaan lamaanuu qeensa isaanii tolfatanii akka jiran arge arra ammoo yeroo tanatti isaan lamaanuu lubbuu isaanii keessatti isa haala kana irra jibban gurbaa isaan jidduu jiru kana waan qeensi isaa dheerateef gurbaan kun dura kan isaanirra jibbe tahe haala kana kan duraa ammoo inni qeensa isaa gabaabsuu irraanfate maalif san waan inni eebii isaa hin to'atinii fi tan nama biroo malee yeroo gahaa hin arganne akka eebii isaa laaluuf wanni hubannu seenaa tanarraa yaa obboleeyyan kiyya lubbuu teessan tolcha eebii teessan barbaada osoo hin jibbine osoo hin barbaanne dura eebii nama isinis akka seenaa tana sheer gootanii nama hunda biraan geessaniin isin gaafanna chaanaala keenyas naa iftiyo yuutuub gubbarratti sabiskiraayib godha jazaakumullaa.